Matthew 1:6 irra deebinu argina jirra. Baga nagaa nuftan. Har'a ammoo viidiyoo YouTube irratti upload gootan viral akkamitti ba'uu danda'a? Viidiyoo ammoo akkamitti haala salphaan YouTube irratti upload gochuu dandeenya yookiin fe'uu dandeenya ka jedhu waliin ilaallaa na wajjin tura. Success Home subscribe gochuu hin irraanfatina. Gaaffiiwwan gosa kamiifuu komentii irra naa kaahaa isiniif deebisa. Gara viidiyoo keenya har'aatti wajjin haa imalluuti. Jalqaba irratti akkuma arguu jirtan mallattoo plus jala kanatti sadaffaa irratti argamtu kana tuqna. Mallattoo plus kana erga tuqne viidiyoowwan aan qabu hunda asirratti naa fida. Viidiyoon aan upload gochuu barbaadu isa kam ka jedhutu as bira naa dhufa. Fakkeenyaaf aan isa kana upload gochuu barbaada. Kan lammata irra jiru kana upload gochuu barbaade kanaaf isa tuqa. Hordofoota Success Home irra deebiin baga nagaan dhuftanii har'aa keenya. Haala kanaan naa ibsa. Kanaaf viidiyoon kiyya kana adda baafadhee jira. Gara duraa siqsuun duuba siqsuudhaan akkanatti adda baafachuu danda'a. Next jedhaan. Nextiin jala kana jirti. Next tuqaa. Next jedhiin haala kanaan naaf fide. Maal na gaafata? Create title naan jira as biratti. Titiliin viidiyoo kanaa maal akka ta'u barbaadde? Kanaaf titilii isaa asirratti barreessina. Wanti nuti of eeggannoon gochuu qabnu titilii yeroo hedduu sarshi godhamu ta'uu qaba. Taayitilii ifaa ta'uu qaba. Taayitilii jechuun mata duree ifaa ta'uu qaba. Akka namaaf galu kan yeroo hedduu namni sarchi godhu ta'uu qabaata yoo danda'ame haala salphaan barreessuuf yaaluu qabna jechuudha. Kanaaf anas biratti mee mata duree haa kennuuf. Akkanatti mata duree kenneef jira. Mata dureen kiyya keen master fayyadamuun viidiyoo editing akkamitti dalagna? Barumsa guutuu jedha. How to edit video keen master jedhee asirra kaa'ee jira. Kanaaf mata duree akkana kennaaf. Inni lammata irra jiru immoo add description naan jedha. Description asirratti barreessi naan jedha. Add description kana irratti yoo tuqee akkana akkana naafidha. Kanaaf viidiyoon kun maal akka ta'e asirra barreessa. Garuu yeroo hedduu wanti nu fayyadamu qabnu asirratti hashtag fayyadamuudhaan. Wantoota sarshi godhaman fi viidiyoo kanaan wal qabachuu danda'an yoo namni sarshi godhe kan dhufuu danda'u yoo dandeenye asirratti barreessuu qabna. Anam fakkeenyaaf keen maastara argadhee jira asirra. Keen maastara jedhaanii lammata irrattis hashtag godhee viidiyoo editing jedhaan. Kan maaliif viidiyoo editing namoonni sarshi yoo godhan akka kiyya isa bira gahuu danda'u jechuudha. Lama. Sadaffaa. How to ka jedhu kana yookiin how ka jedhu kana filadhaa jechuudha. Maaliif namoonni how jedhanii search yoo godhan akka viidiyoon kiyyallee achirratti argamuu danda'uuf. Kanaaf viidiyoo kana egaa kana godhe booda gara duubatti deebi'a. Inni itti aanu public visibility dha. Eenyu faa mul'atu viidiyoon kun public dha. As biratti hedduu isiniif filannoo hedduu isinii kaa'a. Kun private isin qofti viidiyoo kan akka argitan yoo barbaaddan private kan irra godhattan atleastii yoo linkiin akka argamu barbaaddan linkii nama argitan linkii sanyiin namoonni ilaaluu akka danda'an nama hunda bira akka ga'uu yoo barbaaddan atleastii kana gootan paabliikiin immoo namoota hunda bira akka ga'uu yoo barbaaddan paabliik gootan. Ka itti aanu audiensii ka jedhu kana. Audiensii kana irratti filannoo lama isiniif filachiisa. Yes it made for kids fi no it's not made for kids dha. No is not made for kids irra gochuu qabdanii jechuudha namoota hunda bira akka ga'uu danda'uuf. Yoo made for kids taate ijoollee audiensii isaa muraasa ta'a jechuudha namoota muraasa bira gaha kanaaf ta'a jechuudha. Ka itti aanu playlist yoo qabaattan playlist irra galchuu dandeettanis biratti playlist kam irra galchuu dandeettan fakkeenyaaf viidiyoo afaan oromooti viidiyoon kuni kanaaf afaan oromoo tutors irratti galchee dan jedhaanii jechuudha. Riimiksii hayyamtaa namoonni biraa viidiyoo kanarraa muratanii sagalee isaas ta'ee viidiyoo isaa akka itti fayyadaman ni hayyamtaa. Yoo hayyamtan eeyyateettanii yookaan immoo ni hayyamu jechuu dandeettan as bira kaa'uu dandeettan jechuudha. Koomenti hayyamuu dandeettan dhorguu dandeettan yoo koomentiin akkasii barraa barbaaddan oon jettaniini yookaan oof jettaniini jechuudha. Haala kanaan eega xumurtan booda viidiyoon kun thumbnail qabaachuu qaba. Maaliif namoonni yoo YouTube irratti ol dabarsan fuula isaa akka jalqaba kan mul'atu bareeda ta'uu qaba.
isa akkamittiin gochuu dandeettan mallattoo tana as gubbaa mallattoo suuraa gara harka bitaatiin gubbaatti pilaas qabdu tana yoo tuqxanii filannoowwan isinii fida yoo kanaan isin jala dabre immoo waayitii istuudiyoo irratti akkamitti akka dadagdan viidiyootti aantu isinii fida dhagaa kanaaf isa kana tuqna jechuu fakkeenyaaf asitti. Yoo isa kana tuqnee foldara keenya nuuban hojjira suuraawwan an qabu naaf fiduuf jira jechuudha. Yeroo kana aspirant naaf fidee jira. Suuraawwan an qabu keessaa tokko kan edit godhadhee kan jalqabarra jiru kana isuma kana tuqa. Kan jalqabarra jiru kana tuqadha jechuudha. Select jedhaan. Akkana naaf fidee jira. Saayizii isaa akkana sossoosee bakka barbaade irra kaa'achuu danda'a. Haala kanaan erga ta'ee booda dan erga jedheen booda. Wantoota asirra jira xumurree waan jiruuf amma maal goona upload jennaan. Uploadiin jala kana jirti upload kana tuqnaa jechuudha. Upload yoo jenneen akkana nuuf fida. Upload gochuu jira harka gara harka mirgaatiin jala kana irratti. Viidiyoo kana ilaalu yoo barbaadan see video kan jedhu kana ilaalu dandeettanii. Xiyya ol deemu kana yoo tuqtan akkanatti isinii fida. Viidiyoo kana akkana bantanii ilaaluu dandeettanii. Viidiyoo keessan upload godhamaa jiru akkanatti ilaaluu dandeettanii. Waan na wajjin turtaniif baay'ee galatoomaa. Success Home subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Viidiyoon itti aanu kam akkasiin dalagame barbaaddan koomentii irraa kaa'aa. Yeroo gaarii.